Ashamaa harka fuunee akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya kun Keelloo Miidiyaadhaa odeeffannoo irraan isinii hima. Kibba Bahaa Oromiyaa godina Baaleetti uummati nagaan waraanaan miidhamaa jiraachuu gabaafame. Godina Baalee aanaa Agaarfaa ganda Axibaa Shawwisootti sochii waraana bilisummaa Oromoo fi loltoota mootummaa jidduutti taasifameen miidhaan lubbuu namaa fi qabeenya irra ga'u maddi keenya OMN gabaase. Akka gabaasichi eeretti sanbata darbe sadaasa 2 bara 2024 loltoonni waraana bilisummaa Oromoo nama tokko fuudhanii deemuu hordofee hawaasni nama isaan qaban harkaa buusuuf yaalii yoo taasisu qonnaan bultoonni 5 fi dargaggeessi tokko ajjeefamaniiru jedhan. Erga hidhattoonni naannichaa gadhiisanii deemanii booda loltoonni mootummaa magaalaa guddoo aanichaa Agaarfaa irraa garasitti bobbaafaman maqaa da'oo waraana bilisummaa Oromoo taatan jedhuun cabiinsa mirga namoomaa hamaa raawwataa jiraachuu ibsanii. Magaalaa guddoo Oromiyaa fi teessoo mootummaa federaalaa Finfinnee irraa gara kibba bahaatti godina Baalee keessatti kan argamtu aanaan Agaarfaa lafa oomisha midhaan gosa adda addaati. Midhaan oomisha daabboo keessattuu qamadiin bal'inaan naannoo itti oomishamu kataate Agaarfaan gandoota akka Odaa Caffoo, Odaa Nageellee, Maqqaallaa, Haxibaa, Shawwisoo, Mokkonnaa, Farrajjoo, Waabee Sa'aadaa, Hebanoo Bullaamoo, Sabajjaa, Raxabaa, Hambeentuu, Qaasoo Waarraa, Asaanoo, Illaanii, Magaalaa Alii, Magaalaa Agaarfaa, Mokkonnaa Caffee, Qaasoo Maansoo, Darraa Honshoo, Amaallamaa fi gandoota biroof jalatti qabdi. Aanaan kun bara mootummaa Dargii fi adda Dimookiraasawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa qosuma adda bilisummaa Oromoo ta'uu hordofee waggoota dheeraaf xiyyeeffannaa fi dararaa sirnoota biyya bulchanii taateetti. Uummanni aanichaa akkuma uummata Oromiyaa aanota biroo jijjiirama siyaasa dinagdee Itoophiyaatti fiduuf ilmaan isaa wareegee jira jedha. Odeeffannichi ajjeefamuu Hacaaluu Hundeessaa hordofee lubbuun dargaggoota dallananii daandiitti ba'anii loltoota mootummaatiin harcaatee jirti. Lola Oromiyaa keessatti waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti adeemsifamaa jiru hordofee sochiin waboo waggaa tokko dura gara aanichaatti babal'achuun dararaan waggoota dheeraaf uummata irratti raawwatamaa ture itti fufe. Sochii waraana bilisummaa Oromoo gandoota aanichaa kanneen akka Odaa Caffoo, Waabee Sa'aadaa, Odaa Nageellee, Maqqaallaa, Haxibaa Shawwisoo, Mokkonnaa Farrajjoo fi kanneen biroo keessatti taasisaniin uummanni ammeenya mootummaan raawwatuun dararamaa jiru jedha. Gabaasichi addatti loltoonni mootummaa sababa miseensonni waraana bilisummaa Oromoo aanicha keessa socho'aa jiraniif haleellaa, saamicha, hidhaa, manneen uummataa maqaa da'oo waboo taatan jedhuun gubuu fi gochoonni biroo raawwatamuu hammaataa ta'uu hima maddi oduu keenyaa OMN. Sababa kanaan gandoota akka Odaa Nageellee, Odaa Caffoo, Mokkonnaa Farrajjoo, Haxibaa Shawwisoo, Waabee Sa'aadaa dabalatee kanneen biroo keessaa namoonni 500 ol loltoota mootummaatiin qabamanii erga hidhamanii waggaa tokko ol lakkoofsisuu isaa eerameera. Namoonni hidhaman kunniin waajjira poolisii aanaa Agaarfaa keessatti hidhamanii kan jiran yoo ta'u haalli qabiinsa isaanii badaa ta'uu himanii jiru. Odeessa itti aanuun Oromiyaa keessatti biqilaa baargamoo dabalatee tokko oomishaatti uummanni gibira akka gabbaru jedhame. Rakkoo dinagdee raafama hammaataa keessa akka jirtu Itoophiyaan uummanni ishee horii kottee irraa qabee tokko biqilaatti gibira akka gabbaru qabu hawaasa hubachiifamaa jiraachuu dhaga'ame. Haalli kun ammoo hawaasa baadiyyaa jiraatan addatti qonnaan bultoota Oromoof yaaddoo olaanaa ta'uu jiraachuu maddeen Keelloo Miidiyaatti himaniiru. Mootummaan biqilaa baargamoo, muuzii, bunaa fi beelladoota lakkaa'ee gibira kaffalchiisuuf adeemsa eegaluusaa uummata mariisifamuu gabaasaan arganne kun caqasee jira. Kanarraa ka'uudhaan uummanni fedhii biqilaa dhaabuu akkaan qabaataa ture hir'isuuf dirqamaa jiraachuu eerame. Akkasuma naannoo Oromiyaa keessatti daballii gibiraa alatti maallaqni karaa garaagaraa waan adda addaa jedhamuun uummatarraa waan sassaabamuuf hawaasa kiyyoo rakkinaa keessa galchaa akka jiru barameera. Mootummaan Itoophiyaa waraana biyyattii keessatti adeemsifamu bu'uura godhachuun dinagdee ittiin socho'uu haga dhabuutti ga'uun imaammata dinagdee haaraa labsuun liqii biyyoota alaarraa akkasuma baankii maallaqa addunyaa IMF irraa liqeeffachuun isaa ni yaadatama. Oduu itti aanuun Ikwaatooriyaal Giinii keessatti qondaalli mootummaa tokko yakka salquunnamtii dubartoota 400 ol irratti raawwachuun mataa miidiyaa ta'e. Taatee fi seenaan kun gaddisiisaadha akkasumas saalfachiisaadhalleeti. Biyya Ikwaatooriyaal Giinii keessatti namichi tokko dubartoota bebbeekamoof ijoollee abbootii aangoo dabalatee dubartoota 400 waliin salquunnamtii raawwachuun ijoo miidiyaa addunyaa ta'eera. Gochi kun baay'inaan waajjira mootummaa keessatti ta'uun ammoo haga mootummaan ibsa irratti kennutti ga'e. Namichi dubartoota 400 waliin salquunnamtii dalage jedhames viidiyoowwan hedduun ragaa qabatamaa ta'anii waraabamanii miidiyaaleen qoodamuun hawaasa addunyaan mataa oduu ta'eera. Akka miidiyaaleen jedhanitti obboleettii pirezidaantii biyyichaa, intala ministeera biyya alaa biyyichaa, intala pirezidaantii biyyichaa, haadha manaa pirezidaantii mana murtii biyyichaa, barreessituu paappaasii Giinii, miseensota paarlaamaa Giinii akkasumas ambaasaadarota dubaraa
haadha warraa abbootii aangoo biyyichaa dabalatee walumaa gala dubartoota 400 waliin yakka salquunnamtii raawwateera jedhamuun himame. Kanaanis balaaleffannaan guddaan marsaa miidiyaa hawaasaan dhageessifamaa jira. Oduu keenya birootiin ajajaa olaanaan waraana Naayijeeriyaa waggaa 56tti du'anii. Ajajaan olaanaa waraana Naayijeeriyaa Leetinaal Jeneraal Taayiroidaa Lagabaajaan erga yeroo muraasaaf dhukkubsatanii booda umurii waggaa 56tti du'uu isaanii pirezidaantiin biyyattii Boolaa Tinuubuun beeksisanii. Aangaan kun halkan kibxataa Leegoositti du'anii. Haa ta'u malee maal dhukkubsataa akka turan ifatti hin himamne. Dubbimaan pirezidaantii Baa'oo Onaanuugaa ibsa karaa miidiyaa hawaasaatiin kennaniin pirezidaantiin biyyattii maatii Jeneraal Lagabaagaatiif gaddatti dhaga'ame ibsaniiru jedhan. Pirezidaantii Tinuubuun lubbuun Jeneraal Lagabaajaa akka nagaan boqottu hawwuudhaan gumaacha olaanaa isaan biyyaaf taasisan leellisaniiru jedha ibsi dubbifame. Du'aan boqochuu hanga'aa kanaa humnoota waraanaa Naayijeeriyaatiif kasaaraa guddaa ta'uu kaasuudhaan duulaawwan nageenyaa keessoo hedduu keessatti gahee olaanaa baheeraa jedheera. Ajajaan waraanaa olaanaan gulantaa waraana Naayijeeriyaa keessatti sadarkaa isa olaanaa qabudha. Jeneraal Lagbaajaan aangoo kanarratti kan muudaman ji'a waxabajjii bara 2023 yoo ta'u, kunis erga pirezidaantii Tinuubuun aangoo qabatanii yeroo muraasa booda ture. Yeroo baay'eedhaaf hojiirraa fagaatee akka ture yoo ta'u, yeroo muraasa dhukkubsatanii adda hin baaneef wallaansaa argachuudhaaf biyya alaa turani. Yeroo muraasa ija uummataatti mul'achuu dhabuu isaaniin yaaddoo keessa turaniiru. Egaa dhaggeeffattoota keenyaa odeeffannoon har'aaf qabanne kana fakkaata. Ka guyyaa boriin akka walitti deebinutti nagaan nuuf tura.